Achi Usmaan bin Xalhaa na waamaadha Rasuulli. Inni immoo lam hin amanne wayita san. Muhammad qulfi si gaafatannaan jibbee aaraatuma itti kenne. Achi irraa fuudhanii bananii Rasuulli Rabbii bishaan zamzamaa waraabaa ol naa kennaa jedhanii zamzama keessa deemanii dhiqanii taabota keessartu caccabsanii boodarra Rasuulli Rabbiitu garaa isaanii kana fuudhanii beeytitti akkana maxxansanii Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ergasii aayaan takka nazalat fi jawfi al-Ka'ba. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. ربين أمانة فوتا أك أبت قالشتان سي أججا آية ورسول آية قرأها ويتقبهن يا رسول الله إن أمر آية أما درس هي قرأت دقيني مالي جنان ربي تؤمنت بوسي عثمان بن طلحة نوام على رسولي إيه رقسي قبال رسولي خالدا تلدا لا ينزعها منكم إلا ظالم. أكما درا وللراد آلتني أسجدتن تنبود الليل إلى قيام الساعة تقول فين كعبارك كيسن هاتي رسول صلوات ربي وسلامه. لا ألفنا لا فاهم بيك. لا ينزعها منكم إلا ظالم. نما الظالمة نما شنقرصا نما تأملي نم نقول فيه تلسين رافون هنجرون نم تقر رافون مو ومتى بني شيبة هجر قل فينا قرصاني هجر إرى زمان أما نما إرى كيسا جدة من جدو إسان را عمري ديرا من جدو أتشي نما من جدو تأتك النمتي جري كعبة شوفوا في بنو بلبل اللي انتو أتني لما فهجر الأسودين اللي انتو أتني مقام إبراهيم اللي تولشني لك أني أما اللي هدية كعبة فرفتو لين ياتشو رسول ربي إساني هيمه كعبة هدية نبي إبراهيم قافة بيتي إجارو بيتي كيست بولك أتي بولا وهي كساتينيت ساتينين إنجرتو أنت أتي بولك أتي كساتيني تولشي وأنا من كعبة في دوتش كيست دربندور هجماتون جرا ساتينين سن ساتينين سنمني هدية كعبة في دوجر هدية ورقي مالي كان ور بني شيبة أتي هي رسول ربي عليه الصلاة والسلام. ور بني شيبة إلى يومنا هذا تهنجر نجر أكبجان الفنان كعبان كل فين كعبة هركسانة جرت بفسنين كعبة إجارتي قريشي هجري إسماعيل كجد أمسن هتري تجوتي ريفت كعبان سيناك السبتي ونسي مدة جدا حياة رسول ربي رسول ربي جرد إسكان أتشي أستي كعبة يروح دي جمتي أمة قرامطة أمة شيعة أمة منانو باكستان قبتنا نو بحرينيتي يروسنيتي أمة سنتو لفاني كعبة دولة تبناني أيام حجي كيس سكرنا ما كم ديك دمي سدية لفتني ديك جنك أني يتشورا إنما أنا مجري سيف اتباع فتى نتو هرم هرما آمنا ربي جدا آمنة أوصل سلا الله ربي بك أمانة ما بك نم تسقب بك نم مصيبة ركون إسنتوين أجدا ما أفراد أورجي كاجدا بالله تلباسه ومن دخله كان آمنا آية إنما هذا من جهله كولا لساتي مالف جنان ومن دخله نمني كعباسين فجعلوه آمنا يجوا الآية أجاجة نما كعباسين أمانة ساكنة تسقبي ساكنة نجين ساكنة هنتوكينا كبين يسا لبو يسان توكينا يجوا ما لي لبو نسان توك أم تجمتي والله لسان الرأي بر أصلي ما تؤثر ماله بر تنمني فتنة ومهدون ما بيكم سنكم نتو فتنة هدو إسرة بركتي ولا لا في ولا التطرا رفتج فتنة آية كن تفسر لا لا ما قرب لي إيه ولا لا رفتج بودرة قاف سن كعبة الروان جري فرقته هجر الأسود هتني وقادك دمي تكو قل هجر الأسود جرى برتوريج هجر الأسود كعبة راحتني نانو بحرين التقلني أتشت بودرة ربين دي بسي هركا بعد سنة هجر قسم قدانا بيا ما عبد الله بن زبير كيس اللي كعبة بشان التجوتي كعبة جوتو التجوتي قرأ أمني قرأ طوافون أبي كما ذكر الشوكاني قسم علماء الدون دبة سينا كيست خلفاء الراشدين كيست اللي عبد الله بن زبير أمني قرأ طوافون أبنانه مرتو ساجة بفتة بشان داكي تسيني طوافي جوتو يصير داكي ده مرة تربة إرنا النبي بشان داكي كعبة كعبة بشان جوتي جبر إيه إن مو قدا إسا كيسا رسول ربي قافتك عائشة دوان جلان عليه الصلاة والسلام يا عائشة ولولا أمتكيتو يتشون أمن مانكن ريف إسلام ما سيني إسلام ما نساني اتهارة يا ملي كعبة نسلا ديجي أكا قدا أبانكي نبي إبراهيم إجارتي إجارو بربادة رسول ربي قالوا أما يو كعبتك إن محمد كعبة ديجا جرا جدني لمي براك أودن دأف ديس الرسول مصلحة ديسن عبد الله بن الزبير حديث سمتها قبل Gadaa bulchiinsa isaa Makkaan bulchaa turetti Ka'abaa diige. Diigee akka gadaa Nabi Ibraahimitti deebise. Ta Qureeshi duraan gaafa qammallayni isaanii hanqatee dhaabde san itti guutee balbalallee gabbuuse jarrillee balbala ol rarraafte balbala. Namni akka abbaan fedhe hin seenneef Qureeshi gaafa ijaartu sun balbala rarraaftee ol fuute. Meetirii gara meetirii 5 akkas ol fuute lafarraa. Boodarra balbalallee gabbuuse. Gadaa Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam uffanni isii diimaa fi gurraacha malee gurraacha kanaa miti diimaadha. Rasuul Rabbi diimaa itti uffisaa turan alayhi salaatu wassalaam. Abaa Bakri immoo adii fi diimaa itti uffise carqii Ka'abatti. Carqiin Ka'abaa waan Quraana fi hadiisaa wal qabatu miti. Waan Quraana fi hadiisaa wal qabatu miti. Waan jiru biyyuma keessa jiru uffisan. Boodarra Abdallah ibn Zubayr bifa saniin ijaaree tolchee gaafa inni irraa ba'u duulli guddaan seenaa keessatti Hajjaaj ibn Yusuf as-Saqafii as-Saffaak ra'iisu zaalimiin isaan lolli itti baname. Boodarra Abdallah ibn Zubayr akkuma taarikh keessatti beekamu qabanii fannisanii morma irraa muranii Makka keessatti ajjeesanii gaafsan Abdallah ibn Zubayrii fi waraana isaa Makka keessaa baasuuf jecha Hajjaaj Ka'abaa ibiddaan darbatee Ka'abaa gube ibiddaan. Ka'abaa gube. Boodarra wanni inni ijaare kun sirrii miti jedhanii deebi'anii diigan ammallee Ka'abaa. Ta gadaa Nabi Muhammaditti deebifne jedhanii. Boodarra gadaa Nabi Muhammadii wayita deebisanii irraa bayan gadaa mootummaa Haaruun Ar-Rashiid keessa na fakkaata. Inni illeen deebisee akka gadaa Nabi Ibraahimii ijaara jennaan Imaama Maalik dhooggan. Achi booda namni sababa siyaasaa isaatiif mootummaan kamuu siyaasaa isa dura dabreen qeebaluumi. Jaarmaa mana isaa tartiibaata jireenya isaa waan kamuu hoggansa isaa kamuu in jijjiirama danda'a. Gaafa kana Ka'abaan taphataati moototii jidduutti. Hin tuqinaadhaan Ka'abaa amma booda. Imaama Maalik gaafsan irra dhaabbatte aakhirri seenaa keessatti Ka'abaan diigamtee ijaaramuun isii itti dhaabbate gadaa Abdulmalik ibn Marwaan gadaa Hajjaa jechuudha. Boodarra Ka'abaan seenaa dheeraa keessa nagahumaan dhuftee moototiin kamoo itti dhufan tolchanii ijaaruu itti daddabaluu waan tokko tokko uffannaa isiitii fi qulqullummaa isiitii fi masjidatti babal'isuu fi nageenya uummata achi jiruu san eeguu moototiin dhufan kamuu jijjiirama guddaa Makkaan guddisuu fi Ka'abaa eeguu keessatti gahee guddaa taphataa dhufanii gadaa mootummaa Muraad Khaan kan jedhamu mootummaa gadaa dawla Uthmaaniyyaa Muraad Khaan keessa Ka'abaa bishaan roobni roobee cinaa isii caccabsee guuratee dabre bishaan. Achi Muraad Khaan ulamaa walitti qabee Turkiyaa akkam goona dhee ulamaa mari'atee ulamaani irra deebi'i ijaari jedhaniini waggaa 405 jirra. Waggaa 405 har'aati. Li'aakhiri marra Ka'abaan ka ijaaramtee seeraan tolfamte. Ka'abaan nuti xawaafnu tun amma tan Malik Muraad Khaan waggaa 405 har'aa dura tolchee ijaare achi as Ka'abaan hin tuqamne. Dhakaan isii keessa isii qofa Sucuudiin girgiddaa isii keessa haroomsan. Haroomsan kunuu girgiddaa 2 godhan. Osoo girgiddaa san hin tuqin girgiddaa biroo ijaaran. Kallattii afraniinuu akka taan jabeessituuf. Lammaffaa Malik Abdullah Khaalid mootummaa Malik Khaalid mootummaa Sacuudii keessaayi balbala qofa balballi caccabee jennaan balbala bifa warqiitiin hojjete uffannaa fi waan doddaa kanuma itti daddabalan malee waan biraa hin qabdu. Haadha Ka'abaa seenaa isii jalqabarraa waan an kaaseef Ka'abaa osoo hin seenin dura kaase jechuudha. Ayileke maashaallah seenaa keessa hedduu deemne hatta yeroo illee nu gabaabbatu yeruma gabaabduu keessattuu macluumaat hedduu faayidaa qaban. Naannoo jechi odeeffannoolee hedduu amma yeroo liyaa walii marra yeroo jalqabaatiif dhagaa jira. Galatuma isin jechuu barbaada. Dhimma itti aansuudhaan miirri gariin akka gaafa hogguu dhaabbattee gartuu san hin ta'u. Waan garii wasfii godhuurra namni waan akkana mee na wassafii siin jechuurra mee waan na wassif jette kana mee koo deemnu siin garsiisa jettee osoo ibsiteef irra gaariidha. Akkasitti mee gaafa yeroo jalqabaa akkasuma burja sahaa agartanii magaalaa Makkaa tana gad seentanii konkolaataa irra buutanii hogguu harama keessa seentanii harama deemtanii balbaluma taatiin seentanii hogguu Ka'abaa agartan miirri isin dhaga'e maal fakkaata? Baga Rabbiin imimmaan uume. Osoo imimmaan uumamuu baate namni kun dhoohuun oolu. Waan arrabni himuu dadhabu ijji imimmaaniin haasofti. Hogguu hedduu jecha jettan qabdanii barisin. Imimmaan gubbarraa yaa'u kun bishaan hin seenaa. Miiraatu bishaan uffatee ijarraan dhangala'e jettan. Ka'abaa wayita dhufu namni gariin waan hirriba keessa jiru si'a. Anumatu bakka kana dhaabbatee ka'abaa argee jedha gariin. Gariin ijaanuu laaluu dadhabee nama lafa laaluu jira. Of wallaalee jechuun namni gariin. Gariin ni booha. Keenya tokko fa'a manguddoo wayiiti ka'abaa dhaqee anumatu as dhufee moo manaa moonni kun jedhee of qunxuuxee of laale jedhanii. Of mushuushee of laale. Wayita ka'abaa dhufee keessa achi seenee jalqabaaf ijji kiyya ka'abaa argu tadhakkartu Ibraahim. Nabi Ibraahim yaadadhe jalqaba. Nabi Muhammadin durallee. Bakka kana Nabi Ibraahim dhaabbatee ture seenaa keessatti. Xawaafee ture isa ijaare harka isaatiin. Nabiyyoota Rabbiitu as dhufe. Ulamaa duraan dabranii fi seenaa asitti gaggeeffamee fi Qura'aan asitti buufamee fi ulamaa sahaabaa gurguddaa bakka kana taa'anii Abdullah bin Abbaas fa'a teessoo ka'abaa jala kahatee fatwaa kenna ayyaama hajjii isa fa'as fi fuuldura dhufa. Imaamu Shaafi'ii fa'as taa'u. Abdullah Mubaarakii fi Ibraahim Annaka'ii fa'a. Sufyaan Athawrii fa'a bakka kana taa'u. Lafa dur. Abaa Bakri Siddiiq Nabi Muhammadii wajjin Nabi Muhammad wayita gaala yaabbatanii irra xawaafan. Yoo takkana achi naannoftee garas laaltu Safaa fi Marwa argita tatadhakkaru Haajar. Haajarii yaadattu. Bishaan Zamzam argitu Haajar yaadattu. ذكريات وعبرات ودموع imimmaanii fi yaadannoo qofa deebita. Daqiiqaa muraasaaf hin dubbanne hin sochoone akkanuma dhaabbadhee ka'abaa laalee ka imimmaanii fi miira achitti ati argitu himuun hin danda'amu. Imimmaan rahmata rabbiiti. Nama bifa saniin boodarra xawaafaa fi waan silaa umraan ulaagaa umraan barbaachistu haga ta'e goonee xumurree boodarra bakka maqaa bakka seenaa taarikaa biyya Makkaa keessa jiru ziyaarree ammoo haqiqatti mootummaa Sacuudii seenaa keessatti an seenaa jaarmaa biyya Makkaa kitaaban hedduu dubbisee ummanni haga ummata dawlaa Sacuudii mootummaa Sacuudii mootummaa amma jiru gara waggaa 93 jirra mootummaan Sacuudii haga ummata kanaa Ka'abaa Harameyn Shariifeyn Makkaa fi Madiinaa ummanni hagana tajaajile seenaa keessatti hin dhufne. Bira dabree obboleessoo waan biraa hafu bishaan Zamzam bifa saniin qopheessuun qofti laastikii miliyoona meeqa namni achi salaatee bahu guyyatti gara miliyoona meeqaati namni marraa 4 5 10 18 20 itti deebitee dhuydu bishaan hin dhumu. Laastikii tana fuute achi darbite ammuma tan oomishanii fidan. Idaaratu Zamzam biiroo Zamzamaa fi waan isa wajjin wal ilaallatu to'atu jira. Idaaratu abwaabtu jira. Biiroo balbaloota balbala Ka'abaa, balbala masjidaa, balbaloota hunda to'atu jira. Biiroo nama meeshaa nama jalaa bade, ijoollee badde. Amma daa'imni tokko yoo jalaa bade masjida haramaa fi Makkaa Madiinatti jechuudha harama biratti. Daa'imni yoo jalaa bade daa'ima keessan fuudhanii suuraa kaasan. Poolisiin shorxaan qaamni nageenyaa naannoo san jiru guutuu waatsaappii irratti guruuppii qaba. Daa'ima kee suuraa yoo jalaa bade mucaan kee wayituma san gadhiisan. Bakka hunda mucaan kee suuraa mucaa keetii bakka shorxama tokko bira dhuftee nama dhabetta. Mucaan kamiin kana sin jedha. Fi daqiiqa argatta daqiiqaa keessatti. Achumatti haramuma keessatti masjiduma haramaa san keessatti iddoo ijoolleen taphattu jira haga haadhaaf abbaan dhufaniif meeshaa taphaa qopheessanii fi ashaangulliitii waan jedhamu qopheessanii fi ijoolleen achitti taphataa eegi. Kidma alaafaa miti kun. Afaa masjidaa yoo xiinxalite addunyaa tanarraa akka addunyaatti minxaafiin sajjaadaan dheeraan akka addunyaatti masjida Sheekh Zaayid Abu Dhabii jira. Akka addunyaatti dheeraan isaa itti aanee Makkatal Mukarramaa masjida Makkaa keessa minxaafiin sun osoo walitti dhaabanii jedha. Kiiloomeetirii 79 dheerata minxaafiin masjida haramaa keessa jiru. Min Jidda ilaa Makka. Makka irraa haga Jiddaa jechuun minxaafii qofa afu. Minxaafiin masjida keessa jiru qofti kiiloomeetirii 79 dheerata laal. Kanarraa dhiqannaa qulqulleeffannaaf shaaworii waan akka mana hammaamaa akramakumullah guutuun isaa 14,000 jira ammaaf haga ammaatti 14,000 qopheessan mana fincaanii qofa 14,000. Oguu mana fincaanii wanni hedduu natti tolee fi na kofalchiisu manni Abii Jahlii mana fincaanii ta'e. Bakki sun naannoon amma fooqiiwwan ati argitu sun fooqiin achi dhadhaabatu suni manni Khadiijaa hagarraatu jira. Gubbaa cufan malee manni Khadiijaa akkuma gadaa isiitti jira hagarraatti. Kifilii seenuun nayyamu mootummaan Saudii cufee jira. Waggaa gara 30 akka cufame gubbaa cufanii malee keessi isaa akkasuma jira. Bakka isiin meeshaa kaa'attu bakka keessummaan bultu bakka rasuulli rabbi rafaa turan hagarra akkasi jira manni Faaximaan galtu. Ilaa mina haadha akkasi. Waggaa achi dhaabbattu istishaaran goone Gaafa rasuulli gaarraa rifatanii galanii mana san keessatti zambiluun itti isiin irra keessee tasgabbeessitee ati nama waan hamaa rabbiin si fidu itti jajjabeessitu. Manzara san dhaabbattee takhayyulan goone. Allahu akbar. Khadiijaan Nabi Muhammad haadhallee haa qabaatan malee haadhaan haadha wajjin hin guddanne, obboleettiin qabani. Khadiijaan bakka nama sadii buuteef Nabi Muhammadi. Haadhallee taate Khadiijaan Nabi Muhammadi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Obboleettiillee taate, haadha warraallee taate. Kana birattillee haadha qabeenyaati. Rasuula Rabbi namni utubee diinii har'a addunyaa keessa faca'e kana namni Nabi Muhammadiin utubee har'a nu biraan gahe dubartii duuba jira Rasuula Rabbiitu alayhi salaatu wassalaam. Manni sun mana suuratu Muzammil keessatti buute. Suuratu Muddathir keessatti buute. Manni sun ilaa yoomina haazatti haga guyyaa har'aatti dawlaan Sacuudiillee tiksitee gubbaa isaa cufan malee namni yoo naannoo san gahe amma gubbarra mallattoo hiiqofa qofa jira. Namni addan beeku amma. Man jalli isaa akkasuma jira. Haa gubbaan isaa diigamullee keessa isaa kifilii gargaraa Khadiijaan haadha qabeenyaati nagaadeedha. Bakki isiin meeshaa istoorii meeshaa bakki isiin meeshaa kaa'attullee jira gar'aatti, bakki isiin keessumaatti simattu jira, bakka Nabi Muhammadiif isiin rafantu jira, bakka ijoolleen Ummu Kulsuum Faaximaan fa'a ijoolleen Rasuula Rabbii raftu mana ijoollee jira haga har'aatti jira. Namni gariin bakka san Sucuudiin mana fincaanii gootee dhee kijibarra kaa'e dogongora guddaadha kun. Achuma fooqii guddaa tokko jira man bakka sanitti amma lafa sanirratti Ka'abama bira fooqii guddicha burju sa'a biraan ka jiru harka bitaa irratti ka jiru lafti sun lafa mana Abaa Bakri Siddiqi. Har'a fooqii guddatu irra dhaabbatee hoteela tochi jira. Gubbaa isaarra ol baate fooqii 7 moo 8 irratti masjidu Abii Bakriin Siddiqi jira, nama 15,000 salaachisa. Nama 15,000 salaachisa. Bakki sun guutuun manni uummata Banii Haashim Shi'bi Abii Xaalib guutuun isaa akkasuma jira. Nama taarika beeku qofatu beekuu danda'a. Maasha Allah, yoo amma dhimma Makkaatii fi Kaabaa yoo hangana jennee ni gaha. Akkuma Kaabaa Makkaa xawaaftee sanboota karaa Madiinaa imaltii na fakkaata. Kanaaf mee osoo Madiinaan gahin dura aspaaltii Makkaa fi Madiinaa nama geessu kana keessatti waa hedduu yaadda namni seenaa dubbisu, namni seenaa beeku. Gaafa halkan rasuulli rakkatee cinqatee Makkaarraa gama Madiinatti hijiraa godhee godaane halkan san yaadattaa, iddoolee mawaaqi'a seenaa taateewwan lafa san gubbatti ta'anii dabran waa hedduutu yaaddee akka filmitti waa hedduutu ija kee dura deemuu mala sammuu keessa waa hedduu si dhufa yaadannoo adda addaa jechuudha. Mee kanaan gaafa Makkaarraa makiinaa yaabbattee imala gama Madiinaa eegalte karaa kana gubbatti iddooleen seenaa ati garte yaadonni sammuu dhufanii si marsanii qaama kee si wareersan maal faatu jira mee Madiinaa seenuu kee duratti? Dura dursoo Madiina irraa dubbanna. Madiinaan Rasuula Rabbii dura Yathrib jedhamuun beekamti. Yathrib jechuun uummata Jurhumi maqaa namaati. Yathrib binu Qaayina binu Mahlaayil ibnu Iram ibnu Ciwad ibnu Raciil ibnu Murrata ibnu Saam ibnu Nuuh alayhi salaam. Warra Jurhumi asliin isaanii. Yathrib maqaa namaati. Yathrib jechuun uummata dura achi qubatee waggaa 1000 hedduu dura keessatti Madiinaa waan isin beekamtuun oomisha qabdi, oomisha timiraa akkasuma ataakiltii gargaraa qabdi. Uummanni Abiil jedhamu gosti uummata Abiil jedhamutu oomisha irratti hirmaate yeroo sanitti Madiinaa investimentii gargaraa irratti oomishanii oomisha gargaraatiin Madiinaa badhaadhessanii turanii. Rasuula Rabbii dura biyyoota lammii gargaraatu qubataa ture, uummata gargaraa jechuudha. Uummanni Roomaa qubatee ture, uummanni Room qubatee ture, uummanni Yahudaa qubatee ture. Yahudaan fa'a keessattuu gaafa Hardiyaan mootummaa Hardiyaan jedhamuu fi Tiitos mootummaa Tiitos jedhamuun buqqifamanii Falasxiin keessaa yaafaman bakki isaan qubatan Madiinaan gara Shaamitti dhiyaattillee waan ta'eef achi qubatan Madiinaa Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Madiinaan immoo erga Rasuulli Rabbi itti galan Nabi Muhammad itti baase Madiinaa. Madiinaa Rasuula itti baase. Almunawwaraa sahaabatu itti baase. Madiinaa jechuun akka warri seenaa gariin himutti maqaa warri Yahudaa dur fayyadamaa turellee warri jedha Madiintaa jedhanii fayyadamaa turantu jira. Garuu Madiinaan hadiisa sahihaan kan dhufe Rasuula Rabbiitu itti baase hattaa Yathrib jettanii akka waamne Rasuula Rabbi dhorke. Karaaha hin jibbamama. Yathrib jedhanii Madiinaa waamuun dhorkamaadha. Jibbamaadha shari'aa Islaamaa keessatti. Almadiinatul munawwara. Munawwara jechuun albadiiha. Iftuu jechuu mudi'a. Calaqqistu jechuu almudi'a. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قاف رسول ربي مدينة قلن أنار منها كل شيء وأني هندين إفجري أنار كناف سبب إفانس رسول ربي رفني بيسن إبسنرة المنورة جلك إفتو jedhamti. Tan ibsamte jechuu. Madiinaa Nabi Muhammadutti baase, munawwaraa sahaabatutti baase. Yathrib jechuun immoo maqaa nama biyya san qubateeti. Madiinaan immoo seenaa keessatti waggaa 1600 qabdi. Nabi Muhammadiin dura. Qabla al-hijra waggaa 1600 jaarmeen isii seenaa keessatti. Waggaa dhaloota Nabi Allahi Isaa dura illee jechuudha. Hin jirti jechuudha. Dhaloota Nabi Allahi Isaa dura Madiinaan. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam Madiinaa dura dursoo ardiin isaan itti godaanuuf sahabaallee itti godaansisanii karoora irraa qaban ture ardii Habashaati Rasuulli. Seenaa keessatti boodarra dubbiin harkaa wal dhahee biyya itti godaanuu deeman haga adda baafatanii taa'an malee hatta Abii Bakri Siddiiquu Habashaa Itoophiyaa dhufuudhaaf Habashaa jechuun ummata Tigree fi Amaaraa fi ummata Eltiraati. Malee ummanni kun Habashaan jedhamu. Asliin isaaniillee Yaman irraa dhufee warri seenaa kana hima Habshat jecheedhu ummata godaane nazahat waytama'at nazahat ummata walitti qabamee gale jechuu garana godaane jechuu. Habashaa kanatti godaanuudhaaf Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam karoorri isaanii dura. Boodara Rabbiin gara Madiinaa jijjiireef malee. Qureeshi cinqitee Rasuula Rabbii haqqiin dhugaa ta'eef cal'iseen diriirree jedhe raayyaan. Gaafa dhugaan gaafa waggaa 40 dura wahyiin ittiin bu'in dhimma qabeenya keetii keessa hin seenin dhimma lubbuu keetii keessa gaafa hin seenin dhimma akiraa keetii keessa gaafa hin seenin Rasuulli Rabbi jaalatamaa ture. الصادق والمصدوق gaafa ofuma isaaniiti saaliha turan. هناك فرق بين الصالح ومصلح. صالحة في مصلحة garaagarummaa qaba. Saaliha jechuun nama of qofaaf tolee jiraatu. Musliha jechuun nama waa tolchu. Nama ofii tolee jiraatu namni hin tuqu. Nama waa tolchuu ka'u namni hin dhiisu. Nabi Muhammad gaafa ofii tolanii jiraataa turan as-saadiqul masduuq maqaan isaanii beekamaa amanamaa al-amiin jedhanii itti moggaasan. Gaafa inni musliha ta'e tolchuu eegale immoo majnuun saahir kadhaab falfalaadha kijibaadha maraataadha maqaa kanatti mogga'e Rasuula Rabbii. Erga dhugaan Nabi Muhammadiin bira geettee ummata dukkana keessa ture. Ummata jabaan isaa laafaa nyaatee fixee gatiin haadhaan beekamu gatiin abbaan beekamu ulfinni namoomaa duniyarraa ka'e kana keessa ergama Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ergamanii waggaa 13 sahabaan hedduun harkaa dhumanii gadiin harkaa godaananii gara diinagdeetiin miidhamanii gara hawaasummaatiin miidhamanii gara siyaasaatiin miidhamanii miidhamni kun guutuun gaafa irratti wal gahee bitaa mirgitti dukkanaa'e erga sahaabaan hundi kun gara Habashaa godaanee Habashaan bifa lama daarul hijratiin jedhamti Habashaan. Hijiraa tokkoffaa fi lammaffaa. Hijiraa lammaffaa irratti sahabaa gurguddaa fa'aa dhufe akka Uthmaan bin Affaan fa'a Jaafar bin Abi Taalib sahabaa keessaa namni yeroo dheeraa ture sahabaan guddaan isaa waggaa 13 biyya kana ture ijoollee 3 asitti horee godaane. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam erga sahabaan kun gara Habashaa baqate kun gara Madiinatti baqate akka nama doonii yaabbachiisu. Namni doonii nama yaabbachiisu nama hunda doonitti guuree eega namni hundi seenuu beeke dubarraan seena. Namni makiinaa tooma fakkeenya bakkuma mannaharaa konkolaataa buufata konkolaataatitti makiinaa nama yaabbachiisee ka'e boodarra seena. Rasuulli Rabbi illee erga sahaabaan hundi keessaa yaa'anii beeke booda sanii godaane. Sahabaa gateen godaanne beeke ilaal. Gatee gaafa godaane azaaba jala gatee jedhama. Fitnaa keessa gatee deeme. Garuu isaanii nagaan dabran bayan erga hubatee mirkaneeffatee booda isaan duuba godaane Rasuulli Rabbi. Sahabaa keessaa namni hafee nama muraasa. Nama qubarra lakkaa'amu. Ali ibn Abi Taalib Umar ibn Khattaab Umar ibn Khattaab illee isuma dura godaane. Garuu immoo namni kophaa godaane keessaa tokko. Alanan iftoominaan abbaan fedhe namni haati isaa ijoolleen isaa yatiima haa taatu barbaade ka jaartiin isaa thakla haa taatu barbaade laga kana duuba kootu cehi jedhe dhiirummaa kee ilaalu. Nam tokko hin dubbanne Umar farda isaa yaabbatee hamma nama isaa qabatee godaane. Boodarra Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaafa Qureeshii wal geettee وإذ يمكرون بك gaafa shira si xaxanii Muhammad inni ajjeefnamoo biyyaa baafnamoo balbalatti cufnee beelaan ajjeefnamoo jettee Qureeshii wal geettee Rasuula Rabbii irratti murtii du'aa dabarsitee boodarra murtii Abii Jahli fuudhee fide. Yoo nam tokko nu keessa ajjeese tokkocha san irratti gosti kun hin cal'isu dhiiga baafanna jedhee rakkoo nu jidduutti ka'a. Kanaafuu gosa hundarraa dargaggeessi filamee nama 19 haa dhufuu gizee takkatti sayfii qabatee namuu qaama Nabi Muhammad gizee takkatti mummuree haa ajjeesu. Gaaf kana gumaan isaa biyya keessa facaatii eenyutu eenyuun gumaa gaafataa dhiigni biyya hunda wal gaha. Murtii kanan dabarse Sheekun Najdi gaaf san achi jira manguddoon baddarraa dhufe Ibliis manguddoo ta'ee dhufe gaaf san wal gahii paarlaamaa Qureeshii Daarun Nadwaa keessatti Rasuula Rabbii irratti murtii du'aa dabarsite. Namni wayita namni kun yaada fidu yaada hunda harkaa kuffisee yaada Abii Jahlii Inni fidetu ibliisi ta'e yaanni furdaan jaalatamaan qeebalamaan yaanni nama guddaa yaada kana jedhe ibliis fudhate. Boodarra Qureesh kanarra walii galtee mana Khadiijaa marsan. Rasuulli Rabbii gaafsa mana Khadiijaa keessadhaan Khadiijaan duutellee duniyaarra aga deemte turte. Garuu Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam Sawdaa wajjin mana san galanii akkasuma Faaximaan ijoolleen Rasuulaallee mana san jirti. Ali ibn Abi Xaalib illee halkan san mana san jira. Murtiin kun irra dabruu dhageennaan Jibriil wayituma san samiirraa dhufee Rasuula Rabbiitiin firaasha keetirra hin bulin jedheen. Firaasha keetirra hin bulin jedheen malee mana kanaa bahi hin jenneen. Manni kun kifilee hedduu qabaa Rasuulli kifilii biroo keessa dhokata manuma kana keessa. Nabi Muhammad kutaa biroo seenanii dhokatanii garuu Ali ibn Abi Xaalibiin uffata gaabii kutaa furdaa tokko jira. Bifti isaa cuquliisa gara bulee jechuudha cuquliisa. Isa kana maradhu mataa miilaan maradhu rafii homaa sin tuqan jedhee Rasuula Rabbi. Ali ibn Abi Xaalib maratee firaasha Rasuula Rabbii irra. Osoo rafiin dura amaanaa ebalu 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 na biraa qabu. Ka jarri mana marsitee ajjeesuu deemtu inni amaanaa mana keessaa qoodaa bule. Salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Amaanaa isaanii ta isaan bira jirtu Rasuula Rabbii bira jirtu. Amaanaa kuffaara Qureeshii. Isaan ajjeesuuf mana marsan Rasuulli Rabbi amaanaa ebaluu ebaluu galchi. Kana jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Boodarra halkanuma kana subii dura bahan. Subii dura jidduu halkan walakkaatti bayanii wayita bayan bakki seenaa amma manni Khadiijaa bakka jalqaba hijiraati. Awwalu manzilin lilhijra. Hijraadhaaf manni Nabi Muhammad dura irraa bahan. Egasii Hazuuraa bakka jedhamurra dabran. Hazuuraa jechuun suuqiidha. Gabayaa mana Ummu Haanii bira jira. Mana Ummu Haanii fuuldura jirti. Suuqiidha. Warri suuqii san waan akka leemmanii manaan ijaaran kan achitti gurguran. Gabaa guddoollee miti gabaa maganda keessaati. San bira dabruuf wayita achi jedhan achi dhaabbatanii Rasuulli gadi ilaalan Makkaan. Wallaahi innaki la ahabbu bilaadillaahi ilayya. Duniyaa tanarraa biyya hagan aga keetti jaaladhu hin qabu yaa Makka. ولولا أن قومك أخرجوني وصومنك أسين باسو باتي ما خرجت منك إيمان قد نقا بي هنقول إساني التأوالمي بي جيرين إساني بي إسي بشان إسي مك إسي نياتا قدة الرسول ربي عليه الصلاة والسلام أجل أبتني كتن منا أبي بكري من أبي بكري اللي كرمساني أما نانو كعبا دوبرا بكا عمر صفا في مروة تيو الباتي مني خديجة أتشنجر safaaf marwaa ol baatee harka mirgaa irra jira bakkuma san. Karaa Rasuul Rabbi hijiraa ittiin qajeelan safaaf marwaa san as baatee itti jettu kallattii san deeman baabuun nabiyyi jedhama bakki sun. Baabuun nabiyyi jedhame Rasuula Rabbiitu achiin bahe. Rasuula Rabbi alayhi salaam. Summa marra bi beyti Abi Bakrin Siddiiq. Mana Abi Bakri Siddiiq dhufe. Mana Abi Bakri immoo kaleessa dhufe. Dursee guyyaa wayita lafti akkam gubu oowwu kana keessa huccuu fuulatti maratanii dhufan. Wayita nam tokko gabba'uu hin dandeenye oowwa Makkaa san. Aishaan mana keessaa gallaaltee dhufe Nabi Muhammad jetteen. Maaltu fide Rasuula Rabbi Nabi Muhammad sa'a kana takkaan dhufan jedhe Abaa Bakri. Homa jabaattee Nabi Muhammadiin fide jedhee booda Rasuulli ol seenanii huccuu ofirraa fuudhanii ijaabatanii dhufan. Akhrij man cindaka nama si bira jiru baasi jedhanii icciti sitti hima. Maatii makeetti rakkoon qabu dubbadhu jedheen homaa sirraa hin shakkini. Achi faqad udhina lilhijraa yaa Abaa Bakr. Rabbi hijraadhaaf na hayyame jedhaniin. Yoo inni akkana Rasuulli Rabbi akkana jedhan Abaa Bakri Siddiiq rifate. Wayi Nabi Muhammad nagatanii deemanii jedhe as-suhbaa yaa Rasuulallah. Hin kadhate laal. Sima wajjin saahiba na godhadhu kaa yaa Rasuula Rabbi jedhe. Ayyee jedhe Rasuulli Rabbi. Jennaan Aishaa waan jette an duniyaa tanarraa nama gaddee rifatee boohu malee nama gammachurraa boohu takka argeen beeku itti gaafsan qofa Abaa Bakri Rasuulli Rabbi ayyee na wajjin deemte jedhan. Na wajjin biyya kana baata na wajjin hijiraa deemte jennaan gammachurraa imimmaan gannaqee boohe jette Abaa Bakri. Boodarra bara fi akhxari rihlatin fi taariikh kan duniyaan guutuun ibsatti baasee mallaqni itti qabame namni Muhammadii fi Abaa Bakriin jira yookaan jira yookaan du'aa qabee fide gaala 100 argatee dhufu kana keessa itti gammadee itti boohe irra boohe. Boodarra Rasuulli Rabbii halkan boodarran bahanii guyyaa kaleessaa jechuudha. Galgala kana immoo mana Khadiijaa keessa bulanii jidduu sa'aatii 8 akka lakkoofsa Itoophiyaatitti akka warri seenaa himutti. Sa'a kanatti bahanii mana Abaa Bakrii dhufanii gaalli immoo Abdullah ibn Urayqid Urayqid illee jedhan yookiin Abdullah ibn Urayqid lachinuu jira. Wal asah Abdullah ibn Urayqid nama daliilu الطريق nama sirriitti karaa beeku walaa annahu kaafir kaafira kaafira amantii islaamaan qabu ittisan bayan inni fuudhee gaala bahiitiini bakka Makka keessaa bahiini naannoo Jabalu Thawriin jalatti nuun eegadhaniin gaala. GPS isaanii jechuudha. Lookeeshinii Boodarra rasuulli rabbi Abaa Bakrii wajji halkan bayan meeshaa isaanii baatanii akka nama gara Madiinaa deemuuti bara. Faallaa deeman faallaa achirraa kiiloomeetirii 5 Jabalu Thawri jedhan gaara tokko jira kiiloomeetirii 5 masjida haramarraa. Wanni Thawri jedhaniif isatu dalluu qotiyyoo fakkaata. Yoo akkana laaltu gaalli sun dalluu gaarri dalluu qotiyyoo fakkaata. Saniif Thawri jechuun afaan Arabiitti qotiyyoodha. Sangaa dalluu isaa fakkaata sababa Thawri jedhanii. Gaarri sun akka malee ulfaata akkasumatti bayan. Kopheen isaan ofirraa qaban rasuulli baay'inaan shabaxii uffatan salawaatu rabbi salaamu alayhi. Kophee cufaan uffatan hedduu baay'inaan shabaxii uffatanii shabaxiin isaaniillee hidhaa lama qabdi. Tan ofunnu tun takka qabdii hidhaa quba keessa kee kan rasuulaa lama qaba. Qubni isaanii kun bakka lamatti qoodama jechuudha. Shabaxii san hidhatanii. Sanuu shabaxiin irraa citteedha warri Ibnu Kathiir fil bidaayati wan nihaaya shabaxiin Nabi Muhammad irraa cittee miilli isaanii miidhame Abaa Bakr gizee tokkon baateedhaan duudarra Nabi Muhammad salawaatu rabbi salaamu alayhi. Gaara san bayanii wasaluu ilaa gaarii Thawr qubayla alfajri bisaa sa'aa takka yookiin jidduu sa'a lama dura osoo subiin hin gahin gahan goda keessa goda ol bayan lafti dukkanaa ibidda hin qaban baatirii hin qaban goda duraan beeka Abaa Bakr goda dukkanaa dhufan gaa'u baatiriin hin jiru ibiddi hin jiru wanni ibsatan tokko hin jiru rasuulli ol seenuuf taanaan lakki yaa rasuulullah hin seennaa dheen gonni namni keessa hin galu bineensa jiraachuun mala si dura yoo wanni waa jiraatan ta'e anuma miidhamaati si duuba ummata baay'ee jiraadhe rasuula rabbiiti. Dakhala Abu Bakr dukkana akkana godhata dukkana mee waa tokko hin argu dukkana si achi akkana qaqqabaa waa haxaayaa harkaan akkuma isaatiin haxaaya bineensi fedhillee jiraatu laal jawween jiraate bofni jiraate harkumaan haxaayaa ka waan tokko hin agarre ol seenee itti jedhu lafti xiqqoo akka ji'aa ifti akkana yoo inni ilaalu qaawwa lama arge qaawwa lama argee takka miila isaa quba fuudhee quba isaa miila guddaa kan cufee tokko immoo carqii ofirraa muree itti cufee kanatti qabee ol seenaa yaa rasuulallah jedheen Nabi Muhammad akkana alla dhaabatan dakala rasuulullah ol seenanii ka dadhabbiin itti jirtu hirriban qaban gaara guddaa kana bahanii dhufanii sanuu miilli dhiigi miilli rasuula rabbiin dhiigi gaafsan sababa dhakaa gaara san bahanii salawaatu rabbi salaamu alayhi. Akkuma ol seenaniin Abaa Bakri dhakaa tokko duuba asin irra taa'ee asin miilli isaa qaawwa cufee jira tokko immoo carqiin cufee rasuulli rabbii ol seenanii balballi balbala lama qaba gonni suni tokko gara sharqiitiin qaba gara bahaatiin tokko gara dhihaatiin qaba. Rasuulli rabbii seenanii akkuma seenanii mataa isaanii dadhaban hedduu dadhaba rasuulli mataa isaanii gudeeda Abaa Bakrii irra kaanii rafan rafa rasuulli rabbii isaan rafan edaa lafti gammoojjiidhaan beektaa bineensatu jira jawwee bofatu jira bofni achumaan dhufe ka bakka isaa galuuf dhufe bofni yoo inni qaawa duraan bare saniin seenuuf dhufu qaawwi inni bare sun ittiin seenuuf bare sun quba Abaa Bakriitu jira akkuma achi seeneen arge arraba suma itti gadi dhiise ho'i summii jismii Abaa Bakrii qaama Abaa Bakrii gube Abaa Bakrii rasuula rabbii hirribaan dammaysu jedhee akkasumatti osuma inni akkana ciniinnatee taa'u imimmaan keessaa jige imimmaan keessaa lafa wayitanni bu'u fuula rasuula rabbii irratti rasuulli imimmaaniin dukkana laftu maa rasuulli wal argu Abaa Bakri illee rasuulli argu bar wal harkaan wal qaqqaban malee jarri dukkana lafti subii dura sa'aatiin kun boodarra rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam hirribaa wayita dammaqan maal taatee Abaa Bakri jedhanii ludigtu yaa rasuulallah qaajibbuun na iddeedhe rasuula rabbiiti wafii riwaayatiin af'a bofa yookiin jawweedha achuma as qabee dheenkaa qorsa afaanirraa qaba hancufni isaa kiniinii duniyaa hunda caalu Nabi Muhammadi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi itti tufan wayituma san fayyee laftiin bariitee ergasii Asmaa binti Abi Bakri dhukattee nyaata achi fiddii fi seenaan keessi dheeraadha guyyaa 3 turan rasuulli rabbii safariin 27tti goda seenan halkan 3 Abaa Bakri Nabi Muhammadiin malee hin argu Nabi Muhammad Abaa Bakri malee hin argu fadlullah yutiihi man yashaa kabaja abbaa fedhe rabbi nama sanii kennu aayaan achitti itti buute Qureeshi biyyi bakka meeqa maraattee mataan garagalee siyaasaan isaanii siyaasaan keenya nu harkaa kufe maqaan keenya bade namni Muhammadii fi Abaa Bakriin jiraa yookaan du'a fidee dhufe gaala 100 badhaafnettee ibsa baaftee haga har'aatti Ameerikaan akkasuma badhaafte namni ebaluun argee miliyoona gana tawaasoo bihi ma ashbaha leylata bilbaariha haga har'aatti walii dhaamanii ilaa yoomina haadatti nama jabaa millaqumaan barbaadan citiin keessan ni eegamaa lakkoofsa kana nu bilbila imeelii kanaan nu ergaa mallaqni jireenyi keessan jijjiirama addunyaa keessaa bakka feetan jiraattanii ilaa Israa'elii fi Ameerikaan haga har'aa baasaa jirti nama meeqa akkasi qaba Qureesh irraa fudhatan jechuu atawaasoo bihi ma ashbaha leylata bilbaariha attaariiku yuciidu nafsa boodarra Qureeshi osoo barbaaddu goda dhufte waan si ajabu goduma kana dhufan yoo akkana goda ol bahan Goda ol bahanii osuma achi lallaalan. Osoo nam tokko akkana miila gadi ilaale qaxxitama Abaa Bakrii akkanatti taa'u. Abaa Bakrii duudaan achi garagalee taa'u. Abaa Bakrii duuda Abaa Bakrii ni argan. Nabi Muhammad immoo goda keessa achi jiranii. Yaa Rasuulallah law nazara ahaduhum ilaa qadamayhi lara'aanaa sagalee gadhu. Yaa Rasuulallah osoo nam tokko gadi laale miiluma isaa gaduma laale miiluma isaa akkana gad laale sila achuma gadi nu argan. Gubbaa ol ba'an mataa gubbaa gaara. Jennaan. ما ظنك باثنين اللهم ثالثهما maal taate Abaa Bakri nu lamaan ka Rabbi sadaffaan keenya Rabbiin ta'e laa tahzan sagalee qaqqabanii sagalee qaqqabatanii akkana sagalee hin dhaga'amne laa tahzan inna Allaha ma'anaa laa tahzan soofara taa'ee hin jenne bara. Bashannana keessa jireenya keessatti miti bakki namni Rabbi irratti hirkatuu qabu bakka rakkooti malee bakka bal'ooti miti. Wayita rakkoo keessa laa tahzan wayita bal'oo keessa laa tahzan hin jenne bara. Hirrifatin hin yaaddahini wayita rakkoo bal'oo keessa hin jenne wayita gaddaa wayita lubbuun lubbuu geette. لا تهزن إن الله معنا يا أبا بكر إذ يقول لصاحبه لأبي بكر إن رب جتو صحب ما جالل هريما صداق آسا همف أبا بكر يجتو ليسي لصاحبه وصف أليق دقيق وصف انت كدنيا تنبنجرت بعد سنة أسماء بنت أبي بكر نياتا في الديفي عبد الله بن أريكض دكا أتشقاد جرا ابن فهيران عبد الله بن أبي بكر اللي نياتا في دافي آنان فا في دافر إن في دي اتشسي غارة سنة اتشسي انفورميشني في آنان في دين انفورميشني قريشي وان اتقلت في قال قال رسول ربي بيرا في بولا هل كان سدي بولاني ربي الأولين كأن محمد صلوات ربي وسلامه عليه غارة غارة دوباتين بطها مكة بكة جد أمون قد يبقى النبي محمد نمني مكة لك إني بيكا بطها مكة سن بكة بلالي في تما سمية اللي تجي سن بلالي أنت تمني بكسون رسول ربي أتشين قد يبقاني غارة سن جرا إيجا جرا قال لي قال سن قبتني ربيع الأول قياوي تتا غنما ساعتي وسأدون لفتنه إن بحر النبي محمد في أبا بكري أبا بكري عبد الله بن أريكض دو برا يا بتشيسي جرنا مأفوري بيان وياسن ديماني بكا جبل هشيمات جرم بيرا دبرني كيلومتر سديت تما ديماني نانو وادي عصفان جرم بولا الرسول ربي الكن سنة الكن ولا غنم اللي تشبهني وادي عصفان الرا وادي عصفان الرا قد دبرني وصو جحفان قهين وادي قديد رفني وادي قديد تشونمو بكا أم معبد الخزاعية أتشي قبتي من قدتي فردورة أنا ما قبضت وهيتي أرجع أموت سيراك يا ستي ميبي كخانتي أكاتا وصفي سين رسولة خانتي وصفتي دبتي الله الله وأنا جايبتي إيه يرادو بدأ إيه رسول ربي عليه الصلاة والسلام ويا لما فا ربيع الأول كيبت أتيتشو كيبت أتا لما فا جلانيني رسول الله عليه الصلاة والسلام إيه بيان ويا لما فا نانو إيه عصفان وادي عصفان بولاني عصفان بولاني كيلومتر سديت تما ديما قاف جل قبا باي ديما بك نمني قال ان ديمو نمني نما بقتو سنو كرا على ساحل البحر كرا دور قريش ديمتو كرا دور وري نقادي ديمو راد بنيتي غارة كان كيسا غارة فقطا كان كيسا ديما عبد الله بن ريك كرا بيكا رسول ربي سين وكتا ديما قريش مراتك بك هند ارغاب دبرسيتي نمني محمد فابا بكر بيكا مالا محمد اللي ويا لما فا ديما جحفة برا قد دبرني وادي قدي بك سوي تقأن كرتي دي بأنتك كررتي فقاتها وانت إيه مكرة كرتي دي بأني مالف جنان كرا كنر كرا الرمالي واني سوقي ننجرتو سوقي وابتتني روانياتا ننجرتو كرا الرمالي سنيف كرت دي بأندركم اسم بكم تور أبو معبد أبو معبدي وجين عاتكا مكان اسي رفاني ويتقان دكان لما خيمتي أم معبد جرمتي بكم تهر اللي بكسون دكان لما أبتي أتشقلتي فوني في أنا غرغرتي كيسما فأنا ما يعجزون بكمتي أكمل كانت سمينة جدا نما فردو هيتي ويتتسو وان التركة وان كم نف كدكاني وان التركة ثاني كابو شركة دامي هذا في تتسي ميل سي كان جلبة إيه جلبة في دودة كانوا له هيتي كسر كتتسي تسي سي قاعد سجل موين سن أجر أمو نانون سمو كان كبا أجر أتوان سجل قاعد سجل سي تيت موجود إيه قاعد سجل سي تا وجرتو النبي محمد قال لا ما أنا مسافري وفني رابو أني نبي محمد nagaa gaafatanii waa qabdaa waan nyaatan jedhanii. Akkuma teessu horiilleen dhume barrillee bara beelaati abbaa warraa kiyyallee ra'een jirtullee fuudhee bakka dheedaatiin dabre homaan qabnu jette rabbi rahmata isinii haa godhu. Rasuulli dadhaban akka malee laafan nyaanni hin jiru kanuma dukkaana keessa achi ilaalanii rasuulli rabbi re'ee wahii qal'oo wahii arganta akkan hollattu. Ma sha'nuha isii maal taate re'een tun maal jennaan tun dhukkubatu hambise re'een jalaa jetteen dhukkubni. Yoo isii elmane nu hayyamta maal taateen garuu mee waan feete godhi jetteeni rasuulli ol taranii gur'uu isii kana bismillaahi bismillaahi jedhan yeroo sadi isaan jedhanii waytuma san fattafaajjat guuttee miilli isii lamaan kun adda baname miila olii qabachuu dadhabde re'ee guute achi Abaabakriin gad taa'ee elmi rasuulli rabbi Abaabakri taa'ee elmee Ummu Macbad afaanuma qabatte waan takkaa seenaa isii keessatti hin argine. Ka isiin ajaa'ibdu aanan re'ee goyduu aanan keessaa ilmatu moo miidhagina Nabii Muhammad ajaa'ibdi isii. Nabi Muhammadin fuula keessa laaltu takkaan waan isaan dalagan kana laalti. Achi aanan dhufanii rasuul Abaabakriin dhugee jedhanii Abaabakriin dhugee isiin ni dhugdee namni hundi dhugee akirri xabi'aa rasuula rabbii saaqil qawm akhiruhum namni ummata obaasu akira dhugadha rasuulli. Isaan immoo akira xumura irratti aanan dhuganii aanan keessatti hambisanii fi du'aa'ii godhanii fi biraa kutan rasuulli. Wayita kutan Abu Macbad galgala ra'iin laaftu ra'iin okkoltu ta dhumte ta barri miidhe ta akkanatti hirkattu tan haree galeen wayita inni galu manni kun guutuun aanani maaltu maal ta'e jettee مر علينا رجل مبارك لا تعرف أنه محمد صلوات ربي وسلامه عليه نبي محمد تأم بيته قالوا مر علينا رجل مبارك ظاهر الوضاء أبلج رسول ربي يتفارسته نما كان نما بركاك أبو تنور دبرته كان فخما مفخما ويتأتشي أسلفه قلبي نما قوته إجا نما قوته نبي محمد فول إساني ويتهمته نما ظاهر الوضاء كإفانس فولا الرمل أتويت أبلج الوجه كفول إساكن إفتومنا قوتت فول إساك نرى وني هنكتو وني دقنقرقب وني ميدمقب tokko kan jiru guutuu aqran ijallee kophatti himte nyaara aggaara kana himte aggaarri isaa guddaadha jette akka ji'aa golboo qaba jette rasuula rabbii wayita himtu nyaarri isaanii guutuudha jette nyaarri isaanii ija keessaa kun akka waan kuullatan fakkaatan jetteen kuullanne garuu jette yoo fageenya ilaaltu funyaan isaa qaccirra haga qaccetti wal qixa wakaana daliica alfam afaan isaanii guddaallee miti xiqqaallee miti afaan rasuula rabbii salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi mormi isaa kun ka'annahu ibriiqu fidda yoo fageenya ilaaltu akka waan ibriiqa warqii fakkaatu hin calaqqisetti rasuula rabbi funyaan kanarraa gara gubbaatti ni ifa jedhe ifaansa akkana isaan akkana gara galan ifaansa wayitu ifa aduun akka waan keessaa mul'attu rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam rifeensi gurraacha qulqulluu jette nabi Muhammad arriin qaban akira umriitti arrii xiqqoo takka as jalaa fi bakka tana jalaa fi lamaan tan asii as qofa baasan rasuulli alayhi salaatu wassalaam namni arrii qabu Abaabakri wayituma dargaggummaa irraa arrii qaba arrii rifeensa illee areeda illee baay'ee hin qabu arrii qaba Abaabakri Siddiiq rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam wayita himtu qomni isaa kun lamaan adda banama kun guutuu jette qomni asirra haga asitti guutuudha qomni isaatii fi lam tucibhu thujla borciin nabi Muhammadiin hin tuqne jette qomaa fi garaan isaanii wal qixa wayita achi as dhufu bareedinatti irraa hanga'a jette hangaatu yoo dubbatu miidhaginaa fi ogummaa haasayaa fi bareedinni jechoota isaanirraa mul'ata jette wayita cal'isu tasgabbitu irraa bareeda jette laala akkatti wasaftu tasgabbitu irraa mul'ata jette nabi Muhammadiin salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi وكان له أصحاب يحفون به hiriyoota qabaa ka itti marsanii deeman kabaja keessaa irra mul'ataa fi irra bareedaalleen isa jette bifoota rasuula rabbii matarraa qabdee takka ani seenaa keessatti dubartiin nama laaltina fakkaate dubartii wayita si agartu jismii kana guutuu waan hambiftuun se'u iskaan goote guututti koppi goote rasuula rabbii Abuu Macbaditti wayita siin kana himtu Abuu Macbad of dhabe Akka waan arkeetiin dhummaanu. wayituma san saahiba Qureeshii ari'aa jirtu san jedhe faqad faaza man asbaha ma'a Muhammadii jedhe namni Muhammadii wajjin ta'e waa milkaa'e ani taa'uun danda'u jedhe farda yaabbatee gulufe Nabi Muhammad fa'a immoo kutan Aqlii isaa osoo bar namni isa arkees faaza jechuun waan danda'a ture bar maali gaalan dhibba sana harkataa dhugaan foozuma bar taanis tunis inni gaaluma san iyyuu miti kaka inni barbaadu shahaadaa barbaadan laa laa أبو معبد من أم معبد وادي قديد برا قد دبر الرسول ربي صلى الله عليه وسلم وصو دايما كراع الغميم بك جد ويتجهن جند بني مدلج إرد في الرسول بني مدلج أمتا قسم عرباتي قالوا مكة رافقاتني جراتا بني مدلج كان كيس سراقة بن مالك تجرى سراقة بن مالك نمنو هي أدو اسمها رئين تيسو نبي محمد في أبا بكر قموجي كيس تركي كدي فقينيا gurraacha wayii ka socho'u harkaa dhukataa wayita kaan mul'ata harkaa dhukataa mul'ata. Dhaqee laaluufillee sodaate. Cal'isuufillee in dhibde. Achumaa dhufee ummata Banii Mudlaj kam akkanaan taa'ee taphatu. Suraaqaa ibnu Maalik keessa jira. Jarana fageenyaa waa laalee arge gaara keessa gadi. Warroota lamaan Abaa Bakriif Muhammadiin kan Qureeshi barbaaddu san ta'uun ooltu jennaan aboo ija si taphata malee ati maal beeyta jedhee harkaa dhahe. Wanni inni harkaa dhaheef jedhan akka warri dhagahe kun gaalli dhibbi murtaa'ee miiree namni Nabi Muhammadiif Abaa Bakriin qabe. Ummanni kun akka gaala san arganne ofii haa argatuuf akkanumaan si fakkaate malee jedhee ofii bahuu barbaadin. Ergaas akkuma nama haajaa qabu ummata keessaa suuta ka'ee Suraaqa ibnu Maalik jarra sana mirkaneeffatee mire dhaqee mana intala saraatanyaa mana isaa gabrittiidhaan meeshaa lolaatii fi farda duubarraan mana duubaan na baasi jedhe. Duubarraan baafatee gadi taa'e. Gulufee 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 fageenyaa wayita itti kalaahu Nabi Muhammad aadaa isaaniitti nama mil'atan of duuba mil'ata Rasuulli. Goota waan ta'eef nama tokko mil'atu. Qara'aa deeman Rasuulli Quraana gaara gubbaa. Abaa Bakri immoo achi ilaala, garana ilaala, bitaa mirga ilaala, wayita kaan dura fiiga. Yaa Abaa Bakri maa gadi hin ta'in Rasuulli Rabbi. Yaa Rasuulallah yoo bitaa waa si dhufan ani haa dursu. Mirgaa yoo Nabi Muhammadiin Rasuulli immoo akkanumatti ta'an Quraana qara'aa deeman jedhe sagalee Quraanaa dhagahe jedhe Rasuula Rabbi. Yoo jala kalaahu. Wayita osuma akkasitti jala kalaahu yaa Rasuulallah faqad udriknaa dhee nu dhaqqabde ummanni jedhe Rasuula Rabbiiti. لا تحزن إن الله معنا. كانوا من الرسول فرد أفدوب لا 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 تحزن إن الله معنا. أبا بكر مو cinqamee muddamee asitti galte. Osuma inni akkasi jiru Suraaqa ibnu Maalik lafa goggoga. Wallaahi ra'aytu bi ummi aynayya lafa san. Lafa dhakaa. Lafti Arabaa sila ashawaa baay'atami naannoon sun lafa dhakaati. Bakki Suraaqa Rasuula Rabbiitti dhaqqabe. Ija kiyya kanaan argeen. Lafa dhakaatu gadi liqimse. Saakat qadamaa farasihi fi al-ard. Ardi keessa gasseenti miilli farda isaa. Wayituma miilli gadi lixxe Suraaqaan fardarraa kufe. Ammallee farda akka ta'e ta'ee buqqisee wayita achi of fardi ammallee gaduma lixe. Dadhabee wanni kun dubbii biraatu dhufe jarattiin waan danda'amu miti jennaan al-amaan al-amaan jedhee. Amaanaa naa kennaa jedhee naan bakka amma booda. Isin hin tuqu. Nun himtuu mi'ee. Yaa Suraaqa rasuulli Rabbii yaa Suraaqa kayfa bika idaa labista siwaaray Kisraa. Gaafa shawaaliyaa harka Kisraan uffatu warqii inni morma uffatu ati uffattu Rabbi gadaa saniin si dhaqqabee uffachuu deemtu maal si fakkaata gammachuun gaaf sanii jedhee rasuulli. Yaa Kisraa Kisraa mootummaa akka Raashiyaa fi Ameerikaatir mootummaa sanii warqii isaa namticha alladii yuxaarad ma'a annahu muxaarad osoo ari'amu jiru waa'ee Kisraa warqii inni uffatu deemu uffachuu deemta jedhee hima waan sammuun namaa fudhachuu hin dandeenye Kisraa harkaa wal dhahee Suraaqa. Kanaaf kitaaba waliigaltee barreessanii. Nafsi isaatuun ajaa'ibdu Rasuul alayhi salaatu Subhaanallah. Rakkoo cinqaa dukkana keessa taa'ee fagootti ifa arga. Ifa arga laal. Har'a keessa dukkana har'a keessa taa'ee ifa borii ilaala Rasuulli Rabbi salawaatu Rabbi salaamuun. Akkasitti Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam deemsa isaanii itti fufanii guyyaa lammaffaa guyyaa sadaffaa bulaa karaa kanatti kuraa al-Ghamiim karaa Gadiir Khum ka jedhamu akkasuma waadii Kuliyaa karaa Rasuulli Rabbii dabran karaa kana waadii Kuliyaa karaa Madiinaa itti deemtu har'a kiiloomeetirii 420 fi gara 20ti. Rasuulli gaafsan immoo al-muqaddar kama thabbata bidhalika ahlu taariikh Rasuulli Rabbii gaafsan ka deeman kiiloomeetirii 380 deema Rasuulli Rabbii. 80. Har'a immoo konkolaataan ka deemu 420 Rasuulli Rabbii immoo Rasuulli Rabbii karaa maqaa gabaabsataa deemanii bakka garii qofatti gaalli harkaa dadhabee keessatti gaalli Abaa Bakri Siddiiq naannoo waadii Kuliyaa bakka jedhamutti miilli gaala Abaa Bakri Siddiiq cabee achitti gaala jijjiiratan.